jaalala keessan keessatti yeroo wal dhabdeen baay'atu namni kun nan jaalatu jettee murteessin. Inuma nama si jaallatu fi nama bakka siif qabudha. Namni badii kee hin barbaanne, namni dogoggora kee hin barbaanne nama si jaallatudha. Tarii wantoota inni sirratti argutu isaaf sirrii miti. Sanammoo sirreessee haalota jiru wal qixxeessee nama ofii isaatii barbaadu si taasifachuudhaaf si lola. Boruudhaaf si barbaada waan ta'eef jechuudha. Inuma nama callisee too si faana deemus akkasii sodaadhu. Namni callisee si faana deemu boruuf si barbaadaa hin jiru waan ta'eef maal hojii wal lola kee dhufare. Kanaaf badii kee sana walitti kuusee booddee ittiin si gaggeessuufi malee dhugumaati sirrii taatee miti. Nama waan ta'eef dogoggoruun kee nafu waan ta'eef yoo xiqqaate maatii garaagaraa keessatti guddattee kuni mataan isaayyuu wal dhabdee fiduu mala. Jechati fayyadamtu wanta ati gootu suni isa tokko biratti dogoggora ta'uu mala. Kanammoo tokkoomsuudhaaf jecha kan siin lolu wantoota sirratti argu sana isaaf sirrii miti yoo ta'e akka sirreessituuf namni siin lolu nama si jaallatu qofadha.